haati wabii kunoo akkasiin argaa jirtan kana nu jidduutti argamti jechuudha. Imimmaan tunu qabee egaa numa obsina egaa kunoo haati kunoo haadha wabii nagaan buutee jirti. Baga nuu dhuftee haadha wabii jennaani dhugaa dubbachuuf nufis imimmaan tunu nama qabaa maal godhan numa obsina dhugaa dubbachuuf. Dubartii jabduu uummanni Oromoo qabu keessaa ishee takka. Uummanni keenyaa kunoo shamarran keenyaa dubartii jabduu Dr. Awwala Loos addeefaantu simachaa jiru. Haadha wabii qeerroo fi qarreen biyya Jarman ishee akkana simataa jira. طب نبشر مانجو haadha wabii dubartii jabduu nu jidduutti argamti dhugaa dubbachuuf. Oliviin nu cabee qaruun nu jaanu. Dubara jabduu si bursa kan si kan bursa si kan pakai apa kecil bursa kan kunooti haadha wabiiti faantu galatoomii baga nagaan nu dhufte kunoo hawaasni keenyaa qeerroo fi qarreen Oromoo biyya Jarman akkanatti soorii isaan simatee hawaasni keenyaa galatoomu. Haadha mana gootaati kunoo akkanatti isaan simannee deemaa jirra. Amma gaa bakka isaan qubatan geessina jechuudha. Hawaasni keenyaa dhugaa dubbachuuf guyyaan har'aa kun guyyaa akka namatti ulfaatu yoo fagoo teettanii ilaaltan akka salphaa isin fakkaachuu mala. Garuu namni isii argee nama Hacaaluu arginu namatti fakkaata. Baay'ee nama onni nama dhaata dhugaa dubbachuuf obsuunis nama rakkisa. Abduu kunoo kabajamoo Dr. Awwala Loos artiist Hirphaa Gaanfuree faanis hawaasni keenyaa biyya Jarman qeerroo fi qarreen akkanatti isaan simatanii dubartii jabduu dhugaa dubbachuuf namni ni bu'aa. Isiin akka garuu namni hin boonne nama jajjabeessiti dhugaa dubbachuuf kana. Kanaaf kabajamtootaaf jaalatamtoota keenyaa dirree xayyaaraa keessaa amma bahaa jirra. Okay.
rabbiin obsa nuuf haa kennu. Dhugaan Hacaaluun ni baha. Hacaaluun kan du'e Oromoo hundarraati. Dhugaa Oromootiif haqa Oromootiif jedhee ajjeefame. Badiin inni dalagee yakki inni hojjete tokko illee hin jiru. Dhugaa dubbachuuf hunda har'as ammas borus iftaanis Hacaaluun onnee saba uummata Oromoo hunda keessa ni jiraata. Abbaa Zaaraa isa jira. Fatuu. Okay, amma simannee jirra. Simannaa gaarii. Okay. Yaa connectionin gidduun narraa baheegaa kunoo kan biraas kunoo ni jira. Artist Hirphaa Gaanfurees nu gidduutti argama. Simannaa ajaa'ibaa ture. Yaa hawaasa Oromoo biyya Jarmanii fi haala simannaa simee maal jetta kabajamaa kenna. Dhugaa rabbii artistii keenya qabsaa gameessa ganama. Lubbuun jiraate kanatti arguun keenya waan guddaadha. Mucayyoonis nagaan nuu galtee kanaaf akka jirtanitti gammadaa. Bakka isheen uftutti hundatti immoo simannaa gaarii godhaafi hin jira galatoomii artistii Hirphaa Gaanfuree galatoomii baay'ee galatoomii. Egaa kaa siree kennamee maal jetta an wallahi mimmaan qabachuu dadhabe beektaa yeroo si arge isin jabduudha yoo akka namni hin boonne gartee maal goota si galee yaa'u isin amma kaayoo inni irratti wareegameef san qofa galmaan ga'uudhaaf dubartee onnattee hidhattee mudhiisi lafaa kaate jechuudha. Kanaaf akka isheen ammoo kaayoo isaa san galmaan geettu abdii qabna. Kaayoo si ammoo galmaan ga'uu keessatti ammoo birmannaa uummata keenyaa birmannaa saba keenyaa barbaaddi. Kanaaf Oromoon hundi birmachuu fi qabaa ishee kana cinaa dhaabbachuu qabaa jajjabeessuu ni qabna. Dirqama qabna isin hin jenna. Hacaaluun keenya nu jala wareegame isii tana nu dhiisee deemee jira isin akkuma namni hundinuu Oromoon guutuun arguu sabboontu isin har'a shamarran dhiira taatee waan Hacaaluun bakka hin gahiin isin bakka hin ga'uudhaaf har'a kana tattaafattee Yurooppin jennee biyya keessa kan namni hundi argaa ture sani rabbummaan isii umrii nu haa dheeressu ijoollee isaallee nu haa guddisu waan nu qabnu amma isii fi ijoollee masiiti inshaallah bakka jirru guututtuu nu hundi hawaasni kenna guyyaa dilbataa akka nafne isheen gaa Boorana keessatti dhagaa bu'uura manneen barnootaa keetti jirti. Manneen barnoota maqaa Hacaaluudhaan moggaafamanii faawundeeshinii qabdi. Faawundeeshinii isii kun faawundeeshinii gargaarsaati. Warroota gartee yatiima fa'aa ijoollee barnoota mana barnootaan barachuu hin dandeenye ka dabtaraa fi qalama bitachuu hin dandeenye nama gartee humna hin qabne umriidhaan illee deeman gargaaruudha faawundeeshinii isii kuni. Faawundeeshinii isii ka jiraachisu ammoo nuti uummata Oromooti. Uummanni Oromoo harka wal qabannee isii cinaa haa dhaabbannu. Haa jajjabeessuun onnee itti haa goonu hamilee itti haa goonu isin jechuu barbaada. Isaanis waan dhibaniif iddoo gartee isaan qubatanitti booda wal agarra nu faana bu'aa isin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Amma imalarra deemuu waan qabnuu fi Oromootiyyaa jajjabaadhaa isin jechuu barbaada. Konkolaataa kenna gubbaa jiraami? Haa deemnu gaa gubbaa? Kootta gaa? Kenna jala jira, kennis bira jiru. Ma achuma jira barka achi kaastati ma? Kootta? Kootta as jira konkolaataan? Okay. Salam bakati restoranti restoranti beena inde na Samira garu jajjabdu dubartii jabdu hedduu natti boyna ette wallahi natti boy akasitti ni kasatti hadara natti boyna hedduu wallahi maal akkan deesi musubartii tisla kanatti jibdu taate ya dubartii akkana tanan nu barbaachisa dubartii gartee kaayoo kaleessa inni irra wareegame san galmaan geetu mootillee akka Jarmaniitti akka magaalaa Mushinitti illee gaddaan qaba dubartoonni arra ya rakkoon qabu maali beeta arra baanee simannee jirra akka gaariitti qeerroon keenya hawaasni keenya jechuudha. Inshallah amma kan daran kan eegamu inni guddaan dilbata guyyaa dilbata achitti argamuudhaan ishee tana jajjabeessu Oromoon lakka ammas ni jira Hacaaluun ammas ni jira akka